jaalalli jira jaalalli akka kanaa jira bara kana keessa. Jaalalli dhugaa yoo jiraate qaawwi namaa yookaan dhukkubni namaa namatti hin mul'atu. Maaliif jennaan jaalalli dhugaa waliif amanamuun jiraate jennaan jechuudha. Wanti kamillee dhukkubas ta'ee qaawwas ta'ee namatti hin mul'atu jechuudha. Jaalalli akka kanaa bara kana jira. Baay'ee na ajaa'ibe naan dhugaa dubbachuuf. Nagaa hin daganne obboloota koo akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kooti. Isinis bakka lafa jirtanitti nagaa guutuu akka qabdan abdii guddaan qaba. Ani obboleettiin keessa Waaqayyo haa galatu nagaa kooti. Egaa dubara tokko dhiira tokkodha. Isa booda dubarri kun nama kana jaallattee jedhama. Nama kana gaafa jaallattu namni kun immoo wanta inni keessa jiru yookaan wanta itti miidhamee jiru itti mee jechuudha isheetti. Namni kun dhukkuba dugdaa qaba ijoollummaa isaatti mudate. Sababa dhukkuba dugdaa qabuuf daayipparii fayyadama ture namni kun jechuudha. Isa booda jaalalleen isaa kun isa jaallattee gaafa dhukkuba isaa kana hunda itti himu rakkoon qabu yaa ta'u jetteen isa jajjabeessite. Otoo akka bara kanaati namni dhukkubsatee haa ta'u jedhee yookaan hin jiraatu. Maaliif ati dhukkubsattu waan ta'eef sirraa goree deemaa jechuudha. Kan dhiiras ta'e dubaras maaliif jechuudha dhukkubsataa faana maaltu jiraata ree? Garuu ishiin immoo gaafa inni rakkoo isaa itti himu miidhama isaa itti himu ani akkas jedhee itti himu ibsuuf jechuudha. Haa ta'u rakkoon qabu jettee jajjabeessitee waliin jiraatte waliin fufanii jechuudha. Jaalala akkasii Waaqayyo namaa kennu jechuudha. Isa booda namni kun miidiyaatti baasee daayipparii naa bitaa jedheetu himatee jechuudha rakkoo isaa kana. Daayipparii naa bitaa jedhee gaafa himatu miidiyaan hunduu baree dhaabbileen garaagaraa deeggarsa godhaniifi jechuudha nama kanaaf. Akka gargaaramuufi namni kun beekamtii godhatee jechuudha. Gargaaranii dhaabbileen garaagaraa jechuudha. Namni kun barumsatti baay'ee cimaadha. Baratee iddoo guddaa ga'ee jira ammallee. Haa ta'u malee jaalallee isaa kun isa jajjabeessitee haa ta'u rakkoon qabu jettee waliin jiraatte jechuudha. Bara kana keessa anna ajaa'ibu jaalalli akka kanaa jira. Jaalalli dhugaan waliif amanamuun dhugaan rakkina keessatti bakka rakkoon qabu jedhanii walii furuun jiraa'uun jedhe. Isheen dubaraa yoo inni hiyyeessa ta'e yookaan birriin qabu yoo ta'e kan dhiistee deemaa jirtu inni dhiiras immoo yoo ishiin dhukkubsattee sireerra xiqqoo ciise fuudhes ta'u jaalallee isaas yoo ta'e yoo ishiin dhukkubsattuu taate kan dhiisee deemu inni dhiiraa immoo kan ijoollee 2-3 irraa godhatee gaafa isheen dhukkubsattoo gaafa bakka rakkinni gidduutti uumamee kan gatee deemu jechuudha. Kanuma argaa jirru jaalala bara kanaa jechuudha dhugaa dubbachuuf. Garuu isheen kun immoo jaalallee isaa kana haa ta'u rakkoon qabu jetteenitu waliin jiraatte jechuudha. Innis baratee iddoo guddaa ga'e. Baay'ee tokko na ajaa'ibe dhugaa dubbachuuf. Ani jaalalli akka kanaa jiraa'uun jedhe. Jaalalli gadi fagoo, jaalalli amanamaa akka kanaa jira. Ani garuu dhugaa dubbachuuf jaalala isaanii kanatti baay'ee tokko ajaa'ibsiifadhe jechuudha. Kanaaf jaalala akkasii Waaqayyo namaaf haa kennu dhugaa dubbachuuf. Jaalala dhukkuba keessatti, dhukkuba irratti wal jaallannu. Jaalala waan hundumaa irratti waliif dabarru. Waliif obsinu Waaqayyo nuuf haa kennu jechuudha. Warra dhiiraa warra dubaraafis maaliif jaalalli akka kanaa hin jiru bara kanaa jechuudha. Kanuma argaa jiru. Yoo rakkinni itti baay'ate, yoo isheen dhukkubsatte, yoo waan tokko ta'e dhiisanii wal biraa deemu jechuudha. Kan bara kanaa kanatu baay'ate. Garuu jaalalli akka kanaa jiraachuu isaatti ani baay'ee tokko na ajaa'ibe. Waaqayyo ammallee waliin isaan haa jaallatu. Mucaan kunii fi isheen jechuudha waliin jiraataa jiru jedhama. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko namatti tola. Egaa jaalalli yoo jiraate wanti hunduu namatti hin mul'atu. Dhabuunis argachuunis namatti hin mul'atu. Hojjetanii jijjiiramu yoo dhukkubsatanis fayyuun jira waan ta'eef kan akka akkasii Waaqayyo namaaf haa kennu obboloota koo. Viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti nagaan naaf tura. YouTube koo immoo subscribe, like, share godhaa na jajjabeessan siniin jedha nagaan.